Wareega bilisaa. Onneen ilmaan Oromoo ormalleen hawatti, waan itti kenname hin kennan taphatti. Lolli ilmaan Oromoo keessatti hin hirmaanne seenaa Itoophiyaatti takkaa irra hin aanne. Kanumaa fi mootonni abbaa irree dur dur irraa kaasee hanga har'a geenye duula keessaaf alaa kophaasaa lolatee moo'achuu hin dandeenye. Faayidaa xixiqqoon gariin of dagataa, kan sobameef sobaa ofitti makataa, yoo irraanfatanis bakka angootitti irree otoo godhatan lafa rakkootitti eenyuuf akka lolan, eenyuun akka lolan beekuu dhabanillee, dhiiga itti lolaasaa lafeen cabanillee, injifannoo boonsaa nama keenyaan dhufetti otoo abbaa ta'anii seenaa tokko hujeen tokko otoo faarfamuu har'aan of ga'ani. Seenaa nama keenyaatti ofii of jiraachisaa, dhugaa dhiiga isaanii ka ofii taasisaa, maqaa ittiin argataa haqa san awwaaluu onnee ilmaan Oromoo orminuu wallaalu. Goottan Xaaliyaanitti ibidda qabsiistee, haragalfii dhoowwuun diina dadhabsiistee, lolanii moo'anii biyyaa baqachiisuun, faranjii qabanii lafa qochisiisuun, gugurraa Oromoottu adaadii qaanessee, Afrikaa boonsee addunyaan dhaadhesse. Baalchaa Saafoo, Gabayyoo, Abdiisaa Aagaa fi Balaay Zallaqee Qilxuufaa kanaafi fakkeenya ka duuban deebisne du'a malee sodaan gugurraawwan teenya. Bilisummaa ummata gurraachaaf kan ta'an fakkeenya ilmaan Oromooti obboleewwan teenya. Kanaafi mootonni abbaa irree walirraa laalanii walirraa dhaalanii ilmaan Oromootti otoo fayyadaman akka meeshaatitti, otoo biyya tanaaf dhiiga lolaasanii lubbuu harcaasanii bakka meeqaatitti garri caalu kufeera biyyatti of laatee, gariin otoo jiru laafee kufee birmataa dhabaaf allaattii bineensi gammoojjitti nyaatee, garii miilli citee, garii ijji jaamaa, garii qaama keessatti rasaasni itti dhaamaa, lola ittiin argannetti beekamtii fi maqaa galmee seenaa irra otoo hin kenneef ragaa, ba'aa baachuu hin qabne otoo baatanii biyya reefa isaaniitiif kabaja hin laanneef lubbuu otoo laatanii, ilmaan Oromoo waraanaa poolisaa kafalaa as dhufan wareega bilisaa. Beekaas ta'ee otoo hin beekin kaabaa fi kibbaan wardiyaa taatanii kan eegaartan biyya, poolisii fi waraana dhiiga Oromoo qabdan obboleewwan tiyya. Barnoota otoo qabdan bakka seentan dhabaaf, nama har'a jiraatetu ta boruu dhaqqabaaf, miira rakkinnaatiin mana irraa baatanii miseensa poolisaaf waraanaa taatanii. Malee isin dhaloota qubeetii warra seenaa beeku, dhiirran sabboonummaaf waa hunda wareegu. Mootiin abbaa irree wallaalaa isin se'ee, qoraan lubbuu baasu duddatti isin fe'ee, isin ajajullee akka ofii jedhetti, isin ergatullee bakka ofii fedhetti, beekaadha isin filannoo dhabaa fi kan har'a jiraatetu boru dhaqqabaa fi mindaa gariif durgoo hin geenye argataa, jaalattanii hin jiraanne jireenyaan rakkataa. Doofaa fi isboonjii irra ofii boqataati. Dafqaaf dhiiga keessaniin maqaa godhataati. Bakka bu'aa qabu otoo kaayan firaa, akka dhugaan dabutti otoo xaxan shiraa, Afrikaaf addunyatti otoo dhara dhaadan, ilmaan biyyaatti immoo otoo daba yaadan, ka caalummoon dhufne obboleewwan teessan rasaasaan hin kufne. Waan hawaasni fedhu hojiitti jijjiirra jedhaa afaaniin sirbu, garuu labsuun dhiisan waan hawaasni jibbu. Nama barri qare wallaalaa seetanii ba'aa nuti hin feene nu fe'uuf feetanii jennee gingilfannaan rara gabrummaadhaa, otoo nuuf hin eegne mirga namummaadhaa, waraana sagalee ummataan dhageenye kan dhugaa hawaasaa dhaga'uu hin dandeenye, bineensa akka jawwee isaan naatoo malee nutti roobsan qawwee, ka ofii amanu filee nutti kaasee dhiiga ilmaan Oromoo dachiin dheebuu baase. Lugaamessi bulcha akka ofiif fedhetti, jiraachuudha qabda akka siin jedhetti, anatu siif beeka, anatu si moo'ata, adeemsa kee hunda anatu too'ata. Miila kee yoo kaastu tarkaanfiin kee hundi fedhii fi faayidaa keenya eeguu qabdi jedhee yoo dhaadatu diinni Oromootti, isin maal jettu mee akka nam tokkootti? Miidhaa gama hundaan otoo jaan agarruu, filannoo dhabaaf odoo isaan gabbarruu, hawaasa gad jedhee isaan jala bulu, mootummaa lammii isaan akka diinaan lolu, isin hin dhageenye, imimmaan saba kee isin bira hin geenye. Qawwee qarshii teenyaan bite nutti qabee, waraana horiin keenya sooreen nu adabe. Isin hin dhageenye, boo'ichi Oromoo isin bira hin geenye. Akka ilkee bofaa nu keessa lixanii, barattoota teenya rasaasaan fixanii, hayyuun dhumateera, haadha abbaa kee garaan gubateera. Ijoollee daa'imman dhiigni dhangala'ee, akkamiin obsitan garaan sin danda'ee? Yoo akka baay'inaa isin hin caaltanii, maaf otoo argitan nurratti ilaaltan? Konistaabil Mustafaa Huseenii, gurraa garaa qabdu hiriyaa keessanii. Hawaasa nagayaa diinni joonjessinaan, dhiigni ilmaan Oromoo garaa booressinaan, lafti marteenii bakka seenu dhabee, qawwee diinaa diinatti achi qabee, itti achi naannessee, bakkatti agaazii 5 lafaa barbadeessee, du'a seenaa du'ee seenatti uf galmeesse. Akkuma keessan innis mindaa nyaata, akkuma keessan ergamee jiraata. Otoo ilmaan aayyaa kukuffisan arguu, buddeenaaf jedhee ciniinnadheen darbu. Jiraadhee arguurra miidhaa saba kiyyaa du'aan dunuuffadhee yoon hafe naaf wayya. Garaaf jedhee galaa seenaan dhiisu, dhiiga lammii tiyyaatiin kaayyoo diinaan kiisu jedheeti malee, kan ajjeesee du'e jiraachuu hin jibbu eenyullee yoo ta'e. Agaaziin ibiddaan daa'imman gubnaani, sabni sodaa malee dallanee dhufnaani, daran boonsee Musxee Mustafaa Huseenii sabni qawwee diinaa hiikkatu uleeni. Oromoo harka duwwaa rasaasaan wal qabu, an ilmi kee lubbuu siif kennuun dadhabu. Baguma kee ta'e, baguma koo taate, saba onnee guutuu siif kenna jedheeti lubbuu boru duutu. Magaalaa ajjeetti diina garaa uree, ofiifis nurraa kufe, kufuun qabu ture. Wayyoo anaa nyaatu! Wayyoo anaa nyaatu, dhiira du'aan malle, alagaan si erge bakka deemteen galle. Wayyoo anaa nyaatu, otoo gaafas ooltee kamee qanuu taatu, kamee qanuu baatu. Hoolaa falfalaattu kutate kichuu kee, gumaan kee ni baha murate michuun kee, lammii kee hundatu gadda kee hin rafne, baguma imimmaan kee ijatti nun hafne. Akka dhaloonni bakka hin wallaalle, baga saba guutuun baaneessi awwaalle. Maal godharree silaa du'a hin oolanii, yoo du'an du'uudha akka kee lolanii, kan akka keetiitti garaan sabaaf nahu, waraanuma biyyaatii kumaatamni haa bahu. Aanaa sabattaanu murataa akka kee kumaatamni ka'ee haa bu'u bakka kee. Rabbiin abbaan haqaa mootiin ganda lachuu jannata ol aanaa banee si haa galchu. Ah Musxee, boqadhu nagaani, galmee seenaa irra siif taa'e maqaani. Taatuu argite uumamee dhaloonni gabrummaan sarmine, gugurraa alagaan garaa hin argine, waraana naasiftee karra dhibbaatitti, tan diina naaffiste gara jilbaatitti. Uumamteen shakkin joolleen gumaa baastu, gugurraan faajjii bilisummaa kaastu. Kan akka Mustafaa dhaloonni qubeedhaa kan nuuf furu rakkoo, poolisiif waraanni isaan keessaa tokko. Irra caalaan keessan Oromoo otoo ta'uu, irree ormaa jalaa maaf dadhabdan ka'u? Lubbuu lammii keetiitu cubbutti hin baane? Ka lubbuun bahetu nama kee hin taane? Maaf nuun birmatinaa? Maaltu isin dhibnaani? Yoom nu dhaqqabdarree, boru moo iftaani? Jarri isin boonsitan Oromootti hin boonne, waraanaaf waraana gargaritti hin qoonne, ka ofii amanan nu keessa hin dhiifne, isin irraa immoo hidhannoo hin hiikne. Kamiree mootummaan isin hin amanne, ka isin amantan ulaagaa kamiin agaaziin filanii isin gatamtan? Icciitiin isaa maali? Tuni naaf hin galtu. Akka itti jirtaniif waan itti jirtan isin beekuu maltu. Ifa naaf godhaame moo ifa ofiin argitantu isin harkaa dhaame? Ka isin shakkisiise maaliree rakkinni? Ka isin hiikkachiise kamiree hanqinni? Waan isaan baratan isin hin baranne, bakka isaan dhaqqaban isin hin dhaqqabne. Otoo saba bal'aa of duubaa qabdanii, maaltu isin rakkise? Maaf quce?